Salaatu ala nabi. Salaamu alaikum warahmatullahi Allahu wabarakatuh. akbar. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salam warahmatullah. Maaliif Huzaifa. amma isin lammii keenya nu jalaa caqacaixanu kanaan dhaggeeffadhe. Jirtu? Oi, Abu Muaz sa'aatii kamirra fuudhaanii biyya keessa nan beeka Minisootaa. Baankiraa ammisit darbine hirriba. Baankiin raami sirriba eeguu sii baname birrii eeguu baname. Ati hin beekta sa'aatii yaa qawmiin hundi lubbuudhaan hin jirtu. Minisootaa keessaa anuma qofaan dhagaya bar. Eebbo Abu Muaz Labbee kosada. Rabbi sabrii isiniif haa kennu gaa obsa isiniif haa Aamin kennu. aamin. Baga nu jiraattan aafiyaadhaan fayyaan Ijoollee maatiin. warri komantiidhaan waa jettanu yeroo namni asii ijoolleen lama waliin haasoftu adabuma bareedaa adabuma gaarii jecha gaarii obsi jedhaa yoo dhugaa namni dhugaa waliin haasa'u gar tokko gortanii gar tokko waan jedhinaa miizanaan malee Abu Muwaazii waan jedhamuu qabu qofitti lammiidhaan jettani lammiidhaan waan jedhamu qofa Abu Muwaaziin jettan malee lammii qomoo ofiitiin namni sa'aatii sa'aatii yeroo waliin haasa'amu kana keessa warri komentii dhaggeeffattanu utuu silaa waa jechuufaa baattanii yookaan miira keessa galtanii gar tokko gortanii gar tokko waa jechuu baattanii adabaa akkuma amma eeggatamee kitaabaan naa dhiyeessi ragaa naa qabe bakka akkana akkana naa godhe warra komentii hin baana ijoollee warri haasa'aa jirtan utuu hin ta'ini ijoolleen komentii utuu silaa adaba haasaa adaba jechaa anaaf sittii tokkuma dhugaan anaaf sittii tokkuma ta'a mee kottu naasofna adaba qaba adaba ji'a haasaa qaba akkatti haasa'amu qaba. Jechuun waa'ee komparatiivii hin beeku ani adaba isaas hin beeku garuu Komentii yeroo barreessitanu adaba haasaatiin utuu silaa barreessitanii fi obboleessa keenya waan akkana akkanaati jedhaniituma yoo nama kana appreciate gochuus mormuus barbaadani gar tokko gortanii gar tokko waan jedhina. Tu silaa jechuu baattani jechuu baay'ee gaariidha. Adaba haasaa kanatuyyuu wannumti dhugaatti nama fidu arraba wanni dhugaarra nama fageessus arraba akkaataadha haala. Kun immoo dubbiin immoo abshaalummaa bilchina barbaaddi waan ta'eef waan bilchina barbaaddu akkanaa kana gar tokko gortanii gar tokko nutu silaa waa jechuu baattanii warri koomentii barreessitanu biiziis gochuu baattanii sa'aatii gurbaan silaa kitaaba isaa laallatu akka inni koomentii keessan barreessitu silaa gochuu baattanii jechuudhumaaf amma seene malee waa biraatiif miti sa'aatii kan yeroo illee hin qabu. Kanuma keessas immoo Abu Mu'aazii Sa'aatii hunda yeroodhaa kenni. Haati manaa yeroo sirraa qabdi. Haati manaa haqqii sirraa qabdi. Ijoolleen haqqii sirraa qabdi. Yeroon haqqii sirraa qaba. Hirribni haqqii sirraa qaba. Aafiyaan haqqii sirraa qaba. Aafiyaan. Rabbi haqqii sirraa qaba. Likulli hundinuu haqqii isaa guuttachuu taajoma. Ijoolleen sa'aatii si argitu qabaachuu qabdi. Dalagaan kan kee wanni itti hojjetu sa'aatii sirraa fedha. Rabbi sa'aatii sirraa fedha. Kaa sa'aatii kan kee. Rabbi waa fedhuu irraa dureessa galuu ofumaa keetiif rabbiin barbaadda. Rabbi dureessa waa fedhuu irraa dureessa. Sa'aatii kee hin fedhu ofumaa keetiif galmeeffatta waan galmeeffattu. Kanaaf akkanatti sa'aatii waa sirraa feffedhamu kana utuu silaa of eeggatte of eeggachuunis immoo inni yoo namni garii yaadachiise yeroo garii barii warrumti daawaa godhu daa'ima daawaa barbaada warrumti daa'iin daawaa barbaada ulamaan daawaa barbaada. Ulamaan gariin khutbaa dheeressee guyyaa jumaa lamu masjiida sana dhaqu nama ifachiisa yoo itti himte malee. Jara nan dheeressa jirtanii hamma haasoftan sana haasaa hikmaa haasaa yoo jette malee hin dagatu. Du'aatni gariin immoo akkuma itti jiru kana qofitti sirriidha se'eetiyyi hadiisa da'iifa fudhatee ol ba'eetuma fayyii asii fachi jechuu mala yeroo garii du'aatuma kana daawaa barbaada. Daawaa jechuun immoo waamicha yaadachiisa yaadachiisa barbaada. Du'aatuma kanatu yaadachiisa malee waan biraati miti. Kootii yeroo jette malee immoo yaadachiiftu nama. Yookiin ta'in maalitti goota yaadachiiftaayyuu. Innuu keetii miti. Kanaaf yeroo keessan isin irraan fudhu asumatti hin xumura. Haasaa keessan lammii keessan wajjin yoo qabaattan itti fufaa. Lammiin immoo ummata islaamummaa maqaa qabatee bakka malee nu jalaa dhaabatu akka isan ilaalle amantiin naman fakkaatu. Namatu amantii fakkaata malee. Amantiin namaan hin madaalamu. Amantiin namaan hin ilaalamu. Yoo inni hattuu arge ilaa islaamaa hattuu hin jedhiin namicha sanatu hattuu namicha islaamummaa hattuu miti. Amantiin garaa gara. Amantiinii fi namni adda adda abbaa koo. Yoo nama amala dhabee yookaan jecha hammaatu agarte namicha sanatu jecha hammaataa jira miti malee kiristinnaa bakka bu'uu hin danda'u, isliminnaa bakka bu'uu hin danda'u. Bakka bu'uu hin danda'u. Waan sana bakka hin bu'u. Kanaaf namicha ofii badee amanticha maqaa balleesse ta'a nama ilaaluun sirrii hin ta'u. Amantii qofa amantiituyyuu namaan madaalama utuu hin ta'in namatu amantiidhaan madaalama. Hambam tokko namni kun amanaa jira hammam tokko isa jiru sana nama sanaan ilaaluu qabdaa jechuudha sii dhaamuufi ulfaadhu galatoomi nagaatti. Salaamu alaikum Abu Allahu Muwaaz. akbar. Abu Muwaaz Kottu abbaa yaa baara. ilma namaa dhagahi waan gaarii. Jedhi ustaaza Abu waan. Muwaaz Eh, naam. silkiin abbaa abbaa keetti abbaa baara dinda jalaa badeemee naa barreessi manguddoo sana yaadeeti. Wajjin Ayyee inni ayyee. raamsaa qaraa'an. Abshir abshir. Sii barreessa biiznillah. Salaamu alaikum warahmatullah nagaatti tola. Uummata kanaan jettani takka aayaa. Hin jedhu karaan deemaa jira bara. Akkasi. Eh. Ayyee karaa nagaa isiniif haa taatu. Karaan Eeshi. duudaan daakuu bakka dheeytan nagaan galaa Ayyee maatii gala ayyee. inshallah. Ittiin hima abbaa kiyyaas ayyee.